Garuu adabaan guddadhe. Adabaan na guddise faamiliin kiyya, kana irraa nan eegan jechuudha. Waan akkasii irraa nan eegan. Mikniyaatum faamiliin kiyya miidiyaa kana gubbaa ta'anii na laaluu baatanillee, hiriyoonni abbaa kiyyaa, firri abbaa kiyyaa, gandi keenya, ganda irraa dhaladhe as jala jiraachuu malan. Itti saalfatta. Waan badaa gaafa jedhe kabajaa qabaan. Saniif akkaan waan badaa miidiyaa kana gubbaarra dubbadhe. Hi Trump, how are you? My name is Makfira Minawar Hussein Bariso. I'm living Cairo. Please say something for refugee people. Refugee people, we are suffering. Please. Thank you so much. Afaan Ingiliffaan sagalee isiniiti, okay? An kan biraa. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota haadha Jaafii, akkam nagaa, fayyaa gaarii jirtanii? Nagumaa, nagaa keessanii? Baga nagaa taatanii, baga nagaa jiraattanii, baga nagaa jiraattanii. Maashaallah, tabaarakallah. Ibsishaa warri kiyyaa adabaan na guddisee, ani ilma adaba qabu, ani ilma kashlabbeedhaa miti jedhee jira. Maashaallah, bareeda. Maakin immoo Ingiliffa dhukkee irraa kaasaa jirti. Ila dhukkeema kana bitaa baatu bagatti cabsite maakishaa. Akkas isiniin jedha, obboleewwan kiyya, waan garaa nama nyaatu tokko, subhaanallah, warri piraankii dalagu kun, yaani warri walitti himanii dalaganii rakkoon qabu. Warri garuu osoo walitti himan, odoo walitti hin himin callisaniituma piraankii jedhanii piraankii dalagan kun baay'ee nama ajaa'ibsiisa. Sababnis maaliifi? Wanni kuni, wanti piraankii jedhan kuni waan akka sheexaanati. Amma namichi tokko, namichi mushurraa uffata mushurraatti uffisee, veellootti uffisee, qabatee manatti ittiin dhufe, sirratti fuudhe jedheeni. Garuu maaltu isaan mudate beektanii? Namtittiin jaartiin isaa jechaadha gaggabdee kufte. Kana jechuun obboleeyyan isaatiin walii galee, haadha isaatiin walii galee irra dalagan isaan warra feemasootatiin. Garuu akka isaan yaadan san hin uumamne. Namittiin haati warra isaa, haati ijoollee isaa gaggabdee kuftee jechaadha. Gaggabdee kuftee kana miti, hanga yaani ilmoon garaa jirtu baatutti ga'ee jecha. Kuni maaliif barbaachise? Yaani alla piraankiin akkanaa maaliidha? Fakkeenyaaf, astaghfirullahi alazim, hanga namni kun wanni jedhee itti mani piraankiidha, piraankiidha jedhaniini isiin kana hunda quban qabdu. Yaani masaanuun erga hangana jabduu taate, ilma namaati irratti waan abbaan hin jaalanne yookaan waan abbaan hin feeneni maaliif piraankii godhanii? Wallaahi piraankiin kun badaadha. Maaliif jennaan, lubbuu nama meeqallee miidhaa jira, nama meeqas miidhaa jira. Kuni waan hin taane osoo dhiisanii akka kiyyatti, akka wallaaninsa kiyyatti bareeda fakkaata. Piraankii dalaganii hanga callisaniituma erga viidiyoo silaa hojjetuu edanii, macheem viidiyoon kun biizinasiif hojjetama waan ta'eef, erga viidiyoo biizinasii hojjetuu edanii isaan walitti himanii jecha, namni wal dalagu sun, yaanii namni piraankii wal godhu suni mucaa walitti himee, piraankii si godha, waan akkanaati jedhee itti himee, viidiyoo waraabuu jedhee itti himee hojjetuun bareeda. Akkanumatti lafaa ka'ee mee nama kana piraankii, yaanii waan akkanaa badduun piraankii, an fakkeenyaaf an abbaa Jaafii irratti dalaguun hin barbaada. Garuu waan akkasii waan nama rifachiisu osoo hin ta'in adii, waan nama kolfisiisu, waan an fakkeenyaaf ta'e haadha warraa kee, abbaa warraa kee nama akkamii ta'uu isaa hubatuu yoo barbaadde hin jiraa mire, yaanii waanuma kafiif wayii jecha. Moo waan nama gaggabsee, nama rifachiisee, nama kuffisu, laa habibtii, laa habibi, ani waan akkasii hin jaaladhu. Wallaahi ani nin jaaladha fakkeenyaaf piraankii godhu, garuu waan nama miidhu, waan nama rifachiisu, waan baqa daangaa darbu kana hojjechuu hin jaaladhu. An fakkeenyaaf mucoon tuni osoo duute, osoo lubbuu ofii dhabde, ilmi ni argatanitti deebi'anii, garuu lubbuu kana osoo duute, osoo miidhamte, osoo waa taate badaa. Wallaahi wanni akkasii badaadha. Ani hin godhu jechuuf miti, ani hin godhama. Fakkeenyaaf inshaallah yoo Rabbi jedhe itti xiyyeeffadhee nama piraankii godhu hedu jira. Ammas abbaa Jaafillee ni godha, garuu akkanaa miti, waan nama rifachiisu, waan guddaa kana. Yani masaanuu jechuun bakka dubartii biratti akka musiiban gadi buuteetti ilaalama waan ta'eef waan akkasii kana gochuun qabu. Kalaas haala yani piraankii xixiqqoo. Fakkeenyaaf inshaallah abbaan Jaafii akka laayyootti namaan shawwadamu, garuu yaalii godhaa jira. Inshaallah yaa Rabbi yaalii godhaa jira. Maaliif beeytanii? Yoo Rabbi jedhee inshaallah mee hin yaala, gaaf malee yaala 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 ishinan jedhu. ያው ማድረግ እፈልጋለሁ osoo ittiin himin faja yoo inni hojii jiru, bakka inni hojii jiru naa tamachaa, yoo san hojii hojii busy waan ta'eef, yoo san hin shaqqalama yookaan akkanumatti ta'e haasofnu maal jennu ishin jedhu. Waa hundaafiyyuu warri prankii nama gootanii, please uffisa eegaa, nama sanis eegaa. Maaliif jennaan namni ni rifataa, ni miidhamaa isiniin jedha. Asumaan immoo seenaa garaa nama nyaattu takka dhaga'ee har'a. Mucayyoo tokko haadha abbaa hin qabdu. Akkootu isii guddisaa jira. Isii yatiima jechaadha. Garuu mucayyoon kuni barumsa barattee yuunivarsiitii geette. Yuunivarsiitii seenuuf mallaqa isii barbaachisa. Mallaqa san garuu hin qabdu isiin. Mallaqa yuunivarsiitiin fakkeenyaaf kiraa manaa maal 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 kafalattu hin qabdu. Kanarratti immoo akkoon isii ni dhibamti, ni dhukkuba jechaadha. Subhaanallah, akkuma tasaa mucaan tokko warra qabeenya qaburraayee, warra dureessa, dubartii milikkita akkanaa qabdu yoo argite, dubartiin sun dawaa keeti yookaan immoo duuf deemtaa jedhanii, waggaa ganarraa umriin kee dhibee sarxaan jedhanis, kaansariin sarxaana maal jedhu akkasii innaa kana qaba mucaanii. Gaafa kaanii mucaan akkuma tasaa makiinaa osoo oofu, mucayyoo akkasirra baasuuf hoo ga'u yoo laalu, mucaan waan namni doktorri jedhe san qabdi. Kazaan subhaanallah hin argate, ilaalee, mucayyoon dawaa waan akkana barbaanna jennaan abadan hin diddee, hanqaama kiyyan gurguru jetteeni, dhiiga isii fuudhanii yaani dawaa wayii fudhatanii hin didde jee. Akkasii osoo jedhanii gaafa kaanii inni bakka isillee hin didduu, waan kayidii dalaga, erga nama rakkataa rabbiin na qunname jedhee akkoo isii mana yaalchisee, isillee yuunivarsiitii seensisee baratu eegalte. Gaafa kaanii akkuma tasaa nama kana sii kafalee, nama kana si barsiisaa jira jedhaniini, yoo qorattee deemtee laaltu namichuma sani. Achi inni maal ta'ee, maal, maaliif dhibamee, maal maal hojjetu akkas jedhanitti himanii, ergasii mucayyoon sun fedhuma ofiitiin jecha bakka kan silaa ni du'a dhiisanii, warri sabbaranii jedhanii, fedhuma ofiitiin dhayxee dhiiga ofii kennitee fi yaalchifte jecha. Wanta akkasumas yeroo garii hin jira. Namni tokko fakkeenyaaf yoo kunis rakkate, kunis rakkina isii baase, tunis rakkina ofii baafte. Wal gargaaruu jedhama kun. Akkasanii inni biraa immoo, wallaahi ani maadri nama du'e tokkorraa baay'ee itti haasa'ee maali jedhu hin jaaladhu. Qananii kana hunoo masarat sagaleen isii as bahee, isitu ajjeesise, isitu maalii godhe, isitu akkas godhe. Waan na ajaa'ibsiise keessaa, subhaanallah, mucayyoo warra afaan Amaariffaatiin viidiyoo hojjettee, waan afaan nama ajaa'ibsiisu keessa afaan Amaariffaatiin haasofti. Viidiyoo sanii 800,000 akkasitti argatte view. Garuu wanni isiin haasoftu hundi kijiba. Wallaahi al'aziim kijiba. ኦሮሞ ገዳይ ነው፣ ኦሮሞ እንደዚህ ነው፣ ይኸው እንዴት እንደገደሏት፣ ይኸው እንዴት እንዳደረጉ፣ ደግሞ fakkii fidde Andu'aalamii fi Masii gadi garagalchite, ኦሮሞ እንደዚህ ነው፣ Qananii addunyaa akkanatti ajjeesanii, akkana godhanii, akkana na ajaa'ibsiisee. Namni bakka akka waayyoo san mana san isaa wajji mana san keessa jirtu, yeroo inni ajjeesu, yeroo isiin duutu mana san keessa hojii jirtutti haasofti. Namni akkamitti kijiba hagana gahu kijiba? Yaani fakkeenyaa fi sahii ilmi namaa ta'eetiniin kan hin balleessine hin jiru, hin balleessaan, dogoggora ilmi namaa. Garuu waan kana hin beeknu, waan ijaan hin argine, haqa muciyyoo rabbiin haa baasu. Garuu nu waan hin argine keessa seennee akkana bir gadi qabdee, akkanatti ta'ee, akkanatti ta'ee, akkanatti, yaani wallaahi dhageeffadhee subhaanallah jedhe. Sila muciyyoon gaafsan mana keessa hojii jirti isin jechisiisa. Yaani rabbiin haqa isii haa baasu. Maaliif jennaan hayni muciyyoo tanaa eenyu bira jira? Rabbi bira jira jechaadha. Nama hedduu, isii qofaa miti, nama hedduu, namni nama ajjeese kana nama hedduu. Biyya keenya keessatti namni nama ajjeese jedhamee shakkameeyyuu dhiisiti, namni nama ajjeese qabatamaan jechaadha, qabatamaan waggaa muraasa hidhamee hidhaa baya. Yoo abbaan gumaan kafalatin, yoo abbaan dhiiga nama sanii hin deeffatin, mootummaan biyya keenya dhiiga nama sanii deebisuu hin beeku. Garuu jechaadha, wallaahi kan na ajaa'ibsiise keessaa, biyya keenyatti namni tokko ajjeesanii, subhaanallah, ka ajjeese suni nyaatee dhugee tuma nagaa mana hidhaatii bahe. Yaani bakka hidhamee, hamma tokko hidhamee tumaan adabame jedhamee bahe. Garuu biyya biraatittoo an fakkeenyaaf ani wallaahi wanni seera biyya kanaa jaaladhuu fi namni nama ajjeese ni ajjeefama. Namni hatee harkaan murama, namni jajaamte jajjaama, yaani. Harki harkaan deebi'a. Garuu biyya keenyatti namni nama ajjeese mana hidhaa keessatti qalabamee nyaatee akkas jedhee tumaalessa ga'ee gabba'a. Mucaa tokko ni yaadadha. Nama ajjeesee hidhamee jedhama. Yeroo san shabaaba jedhamee inni hidhamu. Nama guddaa ta'e akka tasaa asii galee argee warra keenyatti kun namichi eessaa dhufe, maal maal jennaan, bara warra biyya akkanaati, naannoo akkanaati nama ajjeesee ture, akkanatti waggaa haganaa hidhamee umrii isaa guutuu mana hidhaa keessa ture, akkasii akkas jedhanii seenaa isaanitti himan. Maarree biyya isaatitti hin galu jennaan, aayyoo galiin ajjeesan jedhe sodaatee asuma taa'ee asuma dalagataa jira. Maal mana keessanii godharee jedheeni. Kazaan shaayii maalii kana dhuguu fayyadamee ogeessa inni hundee mana ani wallaahi haga inni achii darbu, haga inni mana sanii bahu akkanatti qaamni kiyya guutuun na hollate. Qaamni kiyya guutuun na hollate. Na hollate, na hollate. Maaliif na hollate beektani? Sodaadhe. Yaani namni kuni akkuma nama san ajjeesetti ilma namaa ta'ee beektani kan hin dogoggorre hin jiru. Ilmi namaa hin dogoggora, garuu akkuma kaan ajjeese sanitti kanallee nama birallee odoo akkuma tasaa wal lolaniini hoodhu jedhee ajjeesuuf amala. Laal, argite, nama ajjeese kana ani hin amanu. Maaliif jennaan, nama kaaniyyuu ni ajjeese, ana ajjeesuu dhabuun isaa maaliif itti amanu? Wallaa ani akka sodaadhutti qalaalii kan hin sodaadhu. Gaaf tokkollee karaa yoo deemu makiinaa keessatti jechaadha. Makiinaa keessatti karrayyuu wal argine. Hin beektan, karrayyuun naannoo keenya baay'ee jirti. Gara Arsii Arbaa Guuguu kana. Karrayyuun kuni asiin dura yeroo anjoollee muciyyoo takka karama naannoo keenyatti, bara meeqa yaa rabbii kiyya, bara wayiiti yaadadhamu, bara meeqa akka ta'e, barii akkanatti muciyyoo akkanaa akkanaa sanii karrayyuu ajjees. Muciyyoon baay'ee bareeddi. Asmii qabdi jedhan. Hin beekan ka asmii nama qabu, asmiin xiraa kana hin jaalattu foolee. Muciyyoon asmii qabdi, karrayyuun bira taa'ee dhadhaa kana matatti dibatee, dhadhaan illee gadi cobaa, akkuma beektan foolee qabaa. Konkolaachisaa, mee konkolaataa naa dhaabii, xiqqoo gabbu'ee qilleensa fudhaa jettee qilleensa fudhatte. Akka karayyichitti ajaa'ibee bootaa isa bira teette san jijjiirte bakka biraa teette. Wallaahi namni hin beekne hin jiru. Karaa wanni jedhanii namni karaa Walancitii, fakkeenyaaf gara namni gara naannoo kennaa galu Walancitii bira darbanii Pooset jedhan tokko jirti, gara naannoo biyya keekiyyaa. Achi Boosetii sanitti makiinaa dhaabsisee jecha shufeera yoo ganda ofii keessa ga'u, yoo naannoo ofii keessa ga'u, bakka namni yaanii dhufuu fi hin dandeenyetti makiinaa dhaabsisee mucattii san makiinaa keessaa gadi baasee qalee jechaadha. Innaan baay'ee sodaadha. Kana waan beekuuf, ijoollummallee waan dhaga'uuf ni sodaadha karrayyuu kana. Amma gaafa ani Adaamarraa gadi ba'u nama kenna nama beeku waliin taa'a. Yoo namni hin jiraatin ni sodaadha. Baay'ee kophaa kiyya karaa deemeyyuu hin beekuun sodaadha. Amma akkuma tasaa ta'e mucaan karrayyuu wayii na bira taa'e. Yaani seenaa kana hin beekami, qaamni kiyya guutuun akka malee na hollate. Akkanatti wallaahi qaamni kiyya akkatti jedha hollatiinsarraa, namni na bira hin jiru. Ani Adaamarraa gadi dhufaa jira. Callisee amma in taa'ee, bismillah bismillah, in taa'ee. Amma akkam, maal taate mucatti, maal taatee naan jedhe namichi, maal taate naan jedhe, mucaa sababa wayiiti, laayidaa qabdaa naan jedhe. Eeyyeen, laayidaatu natti jiraa jedheen. Kasan caalu gaabii ofiit kutaa kan ofirraa buusee natti uffisu seetanii oma. Akkasuma achi shifeera makiinaa dhaabimee jedhee, gabbu'ii qilleensa fudhu naan jedhee, qilleensa fudhee maal jedhee callisee ammallee ol deebi'ee, bakka hin sodaatinii, maal taate, homaan taatu, rabbi si haa fayyisu naan jedhe. Aamin jedheen. Amma osoo karama deemnu natti haasa'ee, itti haasa'e. Ati warra eessatti, eessaa dhuftaa, maal, eessa deemaa jirta naan jedhe. Adaamarraa dhufaa, akkana akkana abboomsa deemuu edaa jedheeni. Garuu osoo abboomsan gahin Boolee goruu edaa jedhe. Boolee fira qabdaa naan jedhe. Eeyyeen, fira qabaa, ebaloo ebaloo jedhe. Barsiisaa Jamaal moo jedhe. Ee jedhe. Indee warra keennaa badhini naan jedhe. Kazaan sodaadhe akkasumatti galee. Amma yoo mana galee obboleessa kee bira galu, a'aa, meeshaa kana si gargaaree mana si geessu malee, obboleessa kee bira si geessu malee karaa si hin gatu. Mana isaanii hin beekta, hin beeka, ee anuu jedhee, lakki mana si ga'u malee naan jedhee. Ishi jedheeni. Amma wajji deemne. Mana yoo geenne, amma geennee ol seenne. Mana yoo ol seenne, zayitoo naan jedhe obboleessi kee. Hoo jedheen. Barkun karrayyuu naan jedhe. Maal namichi maarree karrayyuun maal ta'e jennaan, isiin karrayyuun nama ajjeesan jetti, baay'ee isin sodaatti jennaan, laa ilaaha illallah, kanaaf hollataa dhuftee karatti laayidan na qabe jette. Mucoo maanatti ni matirree si biraa ka'ee bakka bira. Bakka biraa taana wallaa namicha san hagammaa hin dubbisa. Andoom sargii isaatitti subhaanallah dhoofsisaa ergee fi dhoofsisaa jedhama akka naannoo keenyatti hadiyyaa jechaadha. Innaa hagammaa bakka in kolfa namichi suni subhaanallah jedhee maaliif jennaaniin ani bakka in sodaadha. Baay'ee tokko sodaadha wallaahi, namni akkanatti nama ajjeesu kana maa adri, namni nama ajjeesus namni nama ajjeesisuuf indee ani bar gaaf takka hantuutni hantuuta jechaadha ila hantuutni anta si keessa ce'e hantuutni mana an dalagutti jecha mana an dalagutti shintibeetii seente hawaayaa marawaa akkana kan shintibeetii sanirraan akkamitti akka seente garuu hin beeknu. Nu saafarree turre guyyaa torbaan tokko bakka biraa teennee dhufnee Jidda teennee dhufnee yoo sayyamba hojjedha. Yoo ani shintibeetii banee wanni sana akkas banu dubbu gadi jedhe lafatti yoo ilaalu hantuuta wallaahi ufa achi iyye shintibeetii sangatee mana muluu keessa deemee ufa iyye achi namichi dhufee ajjeese jecha. Laal hantuuta jecha hantuuta ajjeesuu sodaadha. Akkamitti namni ilmi namaa jecha akkamitti lubbuu namaa akka baasu, namni nama ajjeesu kun akkamitti akka nama ajjeesu wallaahi ani hin beeku. Hantuuta raammoo maffeetee haa ta'u auzubillahi minash rajim ila raammoo midhaan irra deemtu sana argitanii raammoo arongaadee wayii tokko yoo isii arge akka inni sodaadhutti moo ajjeesu ijaanuyyuu arge akkamitti namni lubbuu namaa baasa, nama akka ofii kan nyaatee dhugu, kan dubbatu, kan itti mee hubatuu danda'u. Fakkeenyaaf yoo hinaafallee namni nama ajjeesu taate intalli kun yoo danda'ani, fakkeenyaaf yoo danda'ani gorsanii waan sanirraa sirreessuudha. Yoo hin danda'in hiikuudha. An fakkeenyaaf Masarata Dhaabaa maal jetti? Ani dubartii sagaagaltuun jaaladhu, ani dubartii isa maalii mana ofii dhiiftee jaarsa ofii dhuftee yoo dhuguma isii taate yaanii isiin harka keessaa qabaatte minaa gabbaat sagaagaltee hin sagaagallee kan gaafatu Rabbi. Hatta maal jedhani akka amantii kennattu dubartii akkasii yookaan dhiira akkasii gorsaa yoo dadhabdanii hiikaa jedhani, biraa deemaa jedhani, dhiirallee yoo ta'e dubartillee yoo ta'e ofirraa hiikaa jedhani. Yani ofirraa hiikaa jechuun nikaa irraa buusaa, xalaaqaa gadhiisaa jechuudha malee ajjeesaa ka jedhu hin jiru. Yani maadri sagalee isii xiqqooma dhaga'ee na dabbaree dhiisee dubartii sagaagaltuu, dubartii akkasii yani yeroo afaan amaariffaatillee itti dubbattu ገባሽ አይደል? እንደዚህ ነው እንደዚህ ነው ምን አገባት? لا حول ولا قوة إلا بالله. Ijoollee wallaahi qiyaaman dhiyaatte, qiyaaman dhiyaatte. Duraan afaanumaan jedhanii qiyaaman dhiyaatte, amma dhugumaan qiyaaman dhiyaattee jirti. Maaliif jennaan zabana guddaan xiqqaa wanni jedhu guddaan xiqqaatu sobana xiqqaan yaani bakka ijoolleen lafaa dhalattu tun osoo xiqqoo ol hin siqin waa'ee bilginnaa malee, waa'ee sharrii malee, waan ol arrabsuu malee, waan ol ajjeesuu. Laa ilaaha illallah. Tiktookiin tun dhufte tiktookii tana bira taree wallaahi laziim ani maal arge? Nama niqaaba uffatee waa badii meeqatti deemu, waa badii meeqa dalagu, nama maqaa yaani diinii barleessu niqaaba uffatanii niqaaba jalatti dhokatanii. Kaleessa FB irratti intal tokko arge, ufii niqaaba uffatti yaani fuula ufii dhoyfatte, jalanaan garuu uffanni isiitu yaani abbaa warraatu osoo ta'ee, abbaa warraa isiitu osoo ta'ee maadili uffata san isii jaalataa? Ani inja wallaahi alazim yaani uffanni riballee barii akka wanni qaba injiraa miree amma tokko satrii qaba maadri garuu maaliif akka ta'e ani hin beeku. Wallaahi alazim maaliif akka ta'e hin beeku, ani zaman akkamillee akka ta'e hin beeku. Wallaahi rabbummaan najaa nu haa baasu, rabbummaan kaaliqaa najaa nu haa baasu. Zabanatu bade hin jedhamu jedhani, namatu zabana san keessatu badaadha malee zabannumaan ta'an. Amma dubartiin kamuu dhiirri kamuu akka isaan haasaan akka isaan godhatan. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Yaa rabbii kiyya, yaa rabbi qabbana buusi. Wallaahi alazim biyya keenya keessattuu namni akka shamarran Itoophiyaa Oromoos haa taatu, warra soddaa kanas haa taatu, Tigree waanuma fedhe haa taatu, akka shamarran Itoophiyaa kashlabbee fi durriyyeen hin jirtu. Wallaahi alazim biyya keessattis biyya ambaattis uffanni isaan jiratan handhuuraa oli. Jalanaan surri keef xayyib dhiirti akkamitti onni haa jedhu uffati isaan uffata akkanaa diratanii yaani aadii jedhanii ምን ችግር አለው? እንዴት ችግር የለውም? Dhiira tokko duratti handhuura kee mul'isaa asiin jala kana. Alhamdulillah ala ni'matil islaam. Yaa rabbii kee alhamdulillah. Garuu wallaahi warri akkas uffatan sun, warri uffata gaggabaabduu uffatanii dhiira miira keessa seensisanii gaafa kaanii deemanii dhiira bira dhaqanii dhiirri isaan ajjeesu kuni. Rabbi isaan haa qajeelchu. Dammoo kan nama ajjeesanillee, kan nama ajjeesisullee Rabbi isaan haa qajeelchu. Immoo Rabbiin wallaahi haqa mucatti kanaa haa baasu. Garaa na nyaatte. Maaliif jennaanini, namni tokko ilma namaa ta'ee erga uumame jiraatuun dirqama jecha. Jiraatuuf uumame namni, ilmi namaa jiraatuuf uumame. Erga uumamee jiraateen booda waan hunda arguu qaba. Waan namni tokko arge arguu qaba. Wallaahi daa'imattii kana, mucayyoon kun yoo ilaalan, daa'imummaa isiitiin yani jiruu isiin jiraachuu barbaaddu osoo hin jiraatin irraa dabarsan jechaadha. በጣም ይከብዳል wallaahi. Rabbiin dhiiga isii haa baasu. Maaliif beektanii? Biyya keenyatti dhiiga namaa baasuun hin jiru. Dhiiga daa'immanis ta'ee, dubartis ta'ee, dhiiras ta'ee, biyya keenyatti namni zallamame akkuma zallamametti hafa. Garuu Rabbiin ni arga waan ta'eef Rabbiin dhugaa isii haa baasu. Eenyu akkasii zollomes Rabbitu beeka. Eenyu akka haqa qabus Rabbitu beeka. Namni tokko akkamitti fooq irraa of gata? Ani amma fakkeenyaa fi of ajjeessa jedhee karoorfadhe fooq irra bahee of gatu? ኧረ በእናትሽ ቀልደኛ ነሽ? እሺ leesh fooq irraa of gata? Wallaahi Rabbiin kaaliqaa haqa isii haa baasu mucoo kana. Inshaallah nama isii ajjeeses, nama harka keessaa qabus Rabbiin qabaa ofiitiin haa qabu.